dala. Arabo dala. Awara kana ifte ka do birra si tu kana birra si kana ko Aku serai tu. Main aku. Arabo dala ira mo dala. bakka birat dira te si birat Ira bekebirat. Boh, terima di bedu. dala Arabo Hukuman dala. kan mali namun jasati tu sih. Murada le dia si gute mo singud. khalas gutte bar Ati arabo dala. harga sirra khase din jira wala igala be Why shukula yi sen sen. jasi gala be ma eega diriyatta keessechuun dhalaa goote inni ulii dhiiraa miti dhala najjaash ulii dhala dhiiraa miti dhalaa ta'ee jira too godhuudha malee dhalaa ta'ee jira amma awwa siimbaan hanga dhiyootan jechuun kasun dhaadatu san dhalaan kun akkasumti awwa birraatii boksii teessaniif jechuun baakooraadhaan lukka irraa qabte mootii jaaqee isa dura qabdi mu duratti si qabda hojjisiisa tumtaa maashaallah birraa boos barraa hofeewu takkaatu ulechuun hin seenne arrammoo rajjaash kanatti aarteeti taamee gachuun karaa keessatti hin dheeyte jechuun itti himte anillee telefoona dha'ee itti himee jechuun si dide bakatti dheeyte bawaatti harkaan bakatti dheeytee dhooytee bakatti dheeytee hafi bakka jechuun irra buufatteen sin jaa duniyaatti cabsitee huccuu dhalaa diriyaatti keessa jechuun dhalaa gootee atillee bakatti cabsiteen jaa bakatti cabsitee birraa galatoomi assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh daawwattoota hordoftoota keenya salamtaan teenya ta'oonnee raqaati bakkuma isin jirtanitti isin hageessu jecha arra dubbii ajaa'ibaatiin isin dhufne awwa birraatii boksii teessaniif jechuun baakooraadhaan lukka irraa qabte mootii jaaqee isa dura qabdi mu duratti isin qabda hojjisiisa tumtaa maashaallah birraa boos barraa hofeewu takkaatu ulechuun hin seenne arrammoo rajjaash kanatti aarteeti taamee gachuun karaa keessatti hin dheeyte jechuun itti himte anillee telefoona dha'ee itti himee jechuun si dide bakatti dheeyte bawaatti harkaan bakatti dheeytee dhooytee bakatti dheeytee hafi bakka jechuun irra buufatteen sin jaa duniyaatti cabsitee huccuu dhalaa diriyaatti keessa jechuun dhalaa gootee atillee bakatti cabsiteen jaa bakatti cabsitee birraa galatoomi waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaatiin isin dhufne waan ajaa'ibaa nama jechuun dhiyoota jechuun irreen qaba jechuun jee gartee dhaadatu gartee kanallee dhaadatu jechuun duniyallee dhaadatu arra duniyaa gaa itti cabsitee wayii hambiftee miti saboo hangalma jirtaan ajjaash oo duniyaati leenca ansirraafe ati leenca ansirraafe leenca dhalaatti miti leenca dhiiraatti yooti gurbaan eegate jechuun naafillee dhaatu bakka tumte boo hayyi itti cabsitee bar jechuun diriyaatti neexee bar dhalaa gootee bar waan ajaa'ibaa takka jechuun na kofalchiisu waan ajaa'ibaa takka wallaahi waan ajaa'ibaa jechuun hagam takka jechuun dhiirtee hangas takka jechuun kaa dhalaan jechuun tumtee jechuun akkasitti harka hunda cabsitee leenci har'a itti hobbeedha leenci itti hobbee wayii hambisee miti najjaash dhukkee irraa kaase garuu abdii fira ta'eeti duniyaa ala baase daawwattoota keenya abdii fira ta'eeti duniyaa ala baase abdii bira ta'ee jechuun dhalaa tanaas hin fuususa duniyaa jechuun nurraa dhiisii qaalii kan gootu akkana jaan garuu irraa kafalte arra jechuun haasida kana eega tumte eega jechuun najjaash akkana tumte akka caccabsite maashaallah gooba siin jaa maashaallah ani arraan sirraa hafe duniyaa maashaallah garuu eega jechuun haasita kee kan akka caccabsite jechuun dhukkee irraa kaftee harkamta caccabsite eega diriyaatti keessa jechuun dhalaa goote inni ulii dhiiraa miti dhala najjaash ulii dhala dhiiraa miti dhalaa ta'ee jira too godhuudha malee dhalaa ta'ee jira amma awwa siimbaan hanga dhiyootan jechuun kasun dhaadatu san dhalaan kun akkasumti anniin beekaa duraanuu dhiira dhiisi ati dhiiran dhaadatin dhalaaf illee dhaadatin dhalaallee si tumti dura jechuun duraanuu leenca keeti ammallee sin dhiiftu sin jee duraanuu sitti hime jechuun kaati nama hin dhageessu nuti jechuun fuuldura jechuun si himne wanni kun waan kana dhiisi wanni kun hin ta'u jaarsaa jaartii jidduu seentee jechuun jaarsa siin fuusettee wanni jechuun dhiisii waan kana asumaanuu abdeetiin atilleen karra deebii jaartiin ta'e leenca maashaallah jaartii tatana jechuun gaa galfadhu haadha ilmoo teetiiti hojii jiraadhu sin jee garuu daawwattoota keenya akkuma jechuun eegata fiidoo jechuun gaa duniyaan galii akkana jechuun ati haadha ilmootii jaarsa keessatti jechuun galii si galchina hayyanna san nam tokko maal jechuun jirtan beekta dura itti dhaqaadha karadhaadha heerri akkanaa miti birraa fi bal'oolleen qaraxa jirtanii heerri akkanaa miti dhaqaa jechuun abdiin mari'adhaadha achi booda galcha kan nuun jettan jechuun jalaa nafne abdillee jechuun telefoona itti dhiyeetiin
aboo jaartii tajaajilasiif galchina akkana kana wallaahi jaartii tiyya naan galchitu jaartii tiyya akkamiin naa galchita jaartii tiyya hin fedhu aan abaddan numaan fuudha malee abaddan duniyaa hin barbaadu naafillee hin galchini innumaa isumaa hin barbaadu jeeti lolee ijoollee bira galchi haadha ilma teetiiti maashaallah jaartii teeti kara tokko dandeeytanii booda waluma dhufuu teessanii jenneetiin itti himee dide telefoona tireeti inumaa naa dhaadateeti isiifillee akkasuma dhaadata garuu qaa hogguu jechuun jaartii bira dhaabbanneefi isallee jechuun akkas godhuun kan isan yoo halaxallee haa ta'u ta'e jaartii isaa bira dhaabbannee akka jaartii isaatiin waliin fayyan godhuuf kana goone garuu baha isin manguddoodha maaliif waa balleessitanii warri yattan balleessaallee goone isin balleessaa fakkaate malee namni jaartii bira dhaabbatee hogguu akkasii walitti taaran jaartii tan jechuun kara jaarsaa deebisuuf sangoone isa bira dhaabbannee dhalaa arrabsuun fafa innilleen arrabseeti isinallee jechuun akkanatti madeessee dhalaa arrabsuun bareedaa miti jenneeti isa arrabsine jechuun isa dhugaatti himne isii bira dhaabbanne garuu alhamdulillah jee naa galcha haadha ilmoo tiyyaa haadha ijoollee tiyyaa jechuu qaba har'a jechuun ol bahee miidiyaa jechuun dhaatatee takka karaa keessaatiin fiidiyoodhaan isin mariin malee telefoona itti dheehu gochuun naa dhaatatu san waan ajaa'ibaati jechuun fisin jibee qaddu abaddaan duniyaa mana kiyyatti hin deebittu feetu mana keetti galchi feetu bakka feetti galchi jeetuun akkana jaa warri nu jechuun nu komate warri jechuun kaa balloonis bati jira biraalleen bati jira warri ettan jaarsayaatti warri dhiyeessuufi waan kanallee goru jirra garuu qabalma gartee naa inni naa dhaatatu rakkoon qabu manguddoon gaa jechuun namni tokko harma gidduu dhaabbatu arrafafuu sirri qabaa tumulleen jetti rakkoon qabu jeetiin tiyyatti dhiisee jaarsayaattiin walitti fayyuu qabanii jeegaa jechuun telefoonitti dheegaa wadde abadan jee isarraa illee dhabnee jirraa fuula duniyaa jechuun mana siitti ilmaan sii keessa galchuudha abdii galchuudha fuula isarraa dhabnee jirra hin anumaafuun galchina isii numaan barbaadu jeeti lolu jira eegaa sanumaafuu maal godhatee daawwattoota keenya jechuun gaa koomentii karaa keessaatiin duneefaa jalatti barreessitanii isa waa jalattis barreessitanii nama biraa jalattis barreessitanii yoo nama biraa dhagee jechuun achiin galchuufillee ni dandeessaniin isiniin jaa karaa kiyyaan fatiyaallee bira dhaqeettiin fatiyaa jechuun uummata kana nurraa walitti deebisee qaaniidha isaa baala dabranii jiranii si dhageenii kadhadhu isaan kana walitti nurraa fayyisillee jeeni ani jechuun useen beeku jalaa hafeellee hin beeku isallee kana jechuun naa dhaatatu kanaa jechuun aboo akkana jechuun isattillee himu jira duneettillee gaagartanii akkasittiin gaachee galee kana jeetti hime isilleen hin galuu keettu taate garuu baachuun namni tokko isilleen hanga feetallee leenci taatu hanga feetallee jechuun gaa leenca inni jechuun gaa isii ol qabnullee garuu isin jaarti namaati jabduus yoo taatellee leencallee yoo taatellee haqa asiirratti leenca haa taatu garuu gaa ilmoo isiitti takka hojaarsisitti deebuun dirqama manguddoon nu balleetti isin jetti baarettillee himeetiin jira fatteettillee himeetiin jira akkasumatti gaa jechuun nama karaa keessaa taanaan jechuun nama adda addaatti hime garuu namni kun hundi dhufee kadhachuu jira isaan kana hunda ditu jira nama jechuun nama hunda didee balloo qofa dhageejee maafiin jechuun telefoonatti dhawa warareen suniifuu akka beekutti haa galfatu jaartii isaati nikaasaa qabdi ilmoo isaa qabdi akka beekutti haa galfatu suniif maal jenneeree nuti mee asirratti jechuun yoo jechuun kalatallee jee koomentii daawwattoonni keenya jechuun warreen jechuun ballootu kana godha bojaartii namaa jechuun balloon maal godha mee balloon walumatti xaraasuu godha malee maal daawwattoota keenya jechuun zingalata hangarma naa dhabdanii hedduu takka jechuun yoon arrallee kaniin balleessite hedduu takka nama bira dhaabbadhee nama kaniin walitti xaraasan jiru nama kaniin walitti deebisan jiru xiqqoo waa xiqqoo balleessallee guddaa jechuun nama jechuun takka nama Oromooti hojjedhee takka nama jechuun jaarsa jaartii jettuu takka nama biraa walitti deebisuudhaan hojjedheetiin jira jeetii yaada ifiifutti namanaan garuu isin namanne immoo balloon jechuun nama adda diigaa balloon akkana nama godhaa xiqqishoo keessa hubadhaa maaliif xiqqee keessa nama galchatanii akka jechuun namni namarra bobba'u akka namni walirra bobba'u naman godhina galata namaatis beeka ani hedduu takkaan nama Oromoo kana keessa nama Oromooti hedduu takka sanaa kana keessatti kaniin kaa jechuun fiidoo isin maree isin galakkisu malee karaa keessatti osoo kaameraan marre nama meeqaa waliin fayyisu jira namni maraatee jira fayyaan qabu namni eeganii fuunaadha zamanaa kiri sanaa keessa onni jirtu zamanaa kee namni eeganii fuunaadha
ilmaan facaasee jaartii facaasee kuun ol deema kuun gad deema dhiirti maraatte dhalaan maraatte kana hedduu deemee balloon isinii walitti araasu jira. Kana hedduu deemee walitti araasu jira. Maaliin balleessa? Balloonni balleesse balloon maarree ballee fedhuun balleessa fedhuun dhiisa anuu ifiifumaafu abbaafitti amaneetu bara. Namni nama amana beektaa. Ani ammoo akka waa tolchu jiru ifiifumaafu itti amanaan. Akka waa tolchu jiru akka waa diigutti hin jirre ani ifiifuuf itti amana. Ani balloon ifa maneetiin ifi murteessee waan san jechuun tolchuudhaaf tattaafadha. Alhamdulillah rabbil alamin namni nu harkiidhaaf daawwattoonni nu harkiidhaaf hin tolchu waan san rabbi irraa hin eeggadha jisaa ilma namaarraan hin eeggaddoon kaaliqa irraa hin eeggadhaayin nama kana jidduu deemee nama jechuun walitti ijaaye jaarsa jaartii jechuun adda horee haadha ilmootii fi abbaa ilmoollee walitti deebisee kan hin jiru hedduu jira warri fiidiyoo kan hin maree isin galgeessallee ni gartan. Suniifuu galata namaatti shollee taatu beekuun dirqamaa sanumaaf isin jaa rakkoon qabu isin waan feetan jaa kan arrabsullee kaayechuun nagaratoonfalleen hedduu jira warreen gartee karaa keessaatiin bal'ootu waan gaarii jirta garuu daawwattoonni tokko tokko jechuun yoo komantiillee isa arrabsee hin dhageenii waan itti jibsiisan galmaan gahii nama bira akkasumas dhaabbadhu nama Oromoo bira warra naa jettan warra waasaappiidhaan jechuun gaamsan jiraan dhuftanii telefoona bilbila kiyyaana dhuftanii nagaafattan galatoomaan isin jaa garuu kan arrabsallee osoo hubatiin na arrabsee garuu guyyaa waa tolcha kiyya itti mul'ate anuma faarsaa rakkoon qabu anna faaruuti jirraa jechuun rakkoon qabu garuu waa tolchuufin dhimmamaa. Suniifuu numaan tolcha arrabsuutis numaan tolcha hudduu duba irraa hin deebi'u jeetii yaada garuu warra gartee as keessaa maraatee ni fuuna jechuun dhalaanis maraatee jaarsa namaa jala deemtu kana jechuun rabbi nu gargaaru rabbi asirreessuun ja'a asumaanuu najjaash dhukkee irraa kaaftee jirti maashaallah duniyaa bagatti cabsite jaarsa keetii fi si warri tun adda isin fageesse isa eega faradduun tun dhoomte jaarsa keetii fi atilleen walii galuu ni dandeessanii jaa rakkoon qabu yoo jechuun nama hin barbaanne yoo fatee afaan asitti himanii fatee afaan asitti himtee jechuun harmeeqan jechuun baar asitti himee namni hundi asitti himee anillee asitti himee yoo atilleen katitu ta'e eega kanatti leenca taate maashaallah galii rakkoon qabu mana keessatti yoo manguddoo si galchu baattees manni kee mana keeti ilmoon ta'e ilmoo ta'eeti jaarsa keeti yoo nama hin dhageenye atis nama hin dhageessu mataa kana jabaattaa nama hin dhageessu nama si bira dhaabbateefis galatan qabdu an arkeetin jira garuu immoo nuti akka heellaallu si birallee numa dhaabbanna jaarsa kee birallee numa dhaabbanna ati jechuun nama hin barbaadini ifumaan galii jaarsa keetitti jaarsa kee jechuun araarfadhu wal araarfadhaa wajjin jiraadhaa akkanaan jaati daawwattoota keenya jechuun ifumaan galtee abdii fisilleen walitti hawayyanii jaartii hawwatan godhu warri jechuun abdii kana godhaa maarree kana godhaa duniyaas kana maarree wanti takka wal garan jettu walitti haaran adda faca'an rakkoon qabu walitti deebanii hojii jiraachuus ni danda'an dubbii namni nama jidduu fixurra taabbaan jaarsa jaartiin nama ifumaan wal jidduudha fixaniitu irra guddaadha rakkoon qabu asumaanuu galii if jidduu fixin jaa ammoo najjaash bagatti cabsisen jaa maashaallah hedduu takkaan itti qabulee hedduu takka birraa hin arrabsina birraa naa galatoomu baga dura qabee baga dhaye aboo irraa illee numa qabaa aboo akka dhiyoo tanaatti irraa illee numa qabdee garuu ammaasis hojiillee tumte maashaallah jechuun waan kana baga jechuun faradduu tana akkasitti tumtanii abdilleen kophaa fee amma duniyaa ni galfata jeetii yaada birraa duniyaa jechuun manaan gahii abdii fi isii walitti araasiin sinjaa eegachuun kun tumame bareeda maashaallah baga tumtan bagatti cabsitan baga tumtan birraa baga tumtan bagatti cabsitan duniyaas illee baga tumte atillee baga tumte maashaallah faradduun tumamuu qabdi duniyaallee leenca dhukkee irraa kaafte baga irraa kaafte an bagaan ittiin laqinii baga irraa kaafte tolchitan sarumaafuu daawwattoota keenya jechuun laayik sheer godhaa sabskiraayib godhuun hin dagatinaa sin jaati. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.